Garaa isaa qofa guutuudhaaf amantii isaa gane. Badoo macarrashaa dayuusa quraana rabbii islaamummaa dhalatee ati waaqaa fi waaqayyoo dhiisi ammaa. Waa isa Anuma nama daantii waaqayyoon biraa kee waan waaqayyoon kee waa'ee ati natti amante nasratti amante ati ati Waa'ee amantaan kee lubbuu- nasra. Ati immoo Ati nama sii natti gadi- amantee jirta. Ati immoo nama sii gaditti amante isa gargaartutti. Sii gadi Ati natti amante ati ati nasraa Ati immoo nama gursumitti sii amante. gaditti amante. Ani sanitti amane nan beeka. Isin garuu nama sinii Ati gaditti anaan si garafaa, anaan si gorsaa, anaan sitti Nasra, hima. Ati dhaga'i. amantaan kee narra jira. Natti amante ati. Subhaanallah. Ati immoo isa sii gadii isa ofii gargaarutti amanaa jirtaan siin jedha. Ani Ofii waan isa takka hin gargaaru. dubbadhu. Ati nasraa balii aadamitti amante ati. Waan rabbiin khalaqu. Khalqii. Madaa madaa qabdu Nasra, madaa qabdu, madaa qabdu. Ifaan Guys, ifatti. na family dhageessanii. Dhaga'i keenya lola Abbaa kee waa waaqa. sitti himu. Nasra. Sima, sima, sima. Anchi simi, Sima. anchi simi akka Madaan qabnu nuti. Nuti madaan qabnu. Ofii haasoftee ana dhaggeeffachuu diddee na waraabsiftee sagaleen kee keessa hin jiru. Rabbiin Faaraa rabbiin na nuti godhe. No, itti no, no, no. amannu kan nama Wal jee- ajjeesu kan nama Hin loltaa. kan nama uumu kan riskii namaa kennu kan riskii Innatti nama dhorku amantu kan hin fayyaa loltaa. nama dhorku kan fayyaa namaa kennu kan si Soba. gubu kanatti Soba. amanna nuti. Soba. Isin ilma Soba. namaa kan Soba. rabbiin fuudhee samii Soba. keessatti amantan. Soba. Situ lolaaf, situ Jafadha. gargaara, situ dhaabataaf. Ati gawwaadha Situ yaa godha gargaara. irratti hin arrabsa. Arra si Gargaarsa arrabsuu sirra barbaada. Arra si Gargaarsa arrabsuu hin inni barbaada. keetii gargaarsa sirra barbaada. Arra siin arrabsa ati badawa faaraa. Wallaahi la'aziim badawa Eebbifami. quraana rabbii dubbisee Eebbifami. osoo beektu Eebbifami. waan gawwaan sitti Yeroo hin arrabaa eebbifamin siin jedha Nasra. No, no, Yeroo no, siin arrabsa arra. Arra Ani immoo takkas hin eebbifa- arrabsine. An deebiinan arrabaa qabu eebbifame. Sima. Nama arrabsu. An kiristaana. Arrabsi arra si arrabsuu barbaada. Mee An dhaggeeffadhu. Maaliif ni kiristaana beektaa? nama arrabsu. Na Arrabaa dhaggeeffadhu ante. eebbifamedha deebiin koo. Nasra. Ante gaggamaan oonnaate Sin tumoota. dhaggeeffadhu, sin dhaggeeffadhu. Kitaaba rabbii dubbistee osoo Wal deemu qixaa ati. haasofna sin Ati dhaggeeffadhu. haywaana. Eebbifamta. Horiidha. Arraba keetii Horii. eebbifama. Sareedha ati Eebbifama. wallahi. Ati amma Sareedha islaama waan ati. taateef ilaa shamarran Kutaa islaamaa akkasii ilaalaa bis ilaala. bisaam ka garaa bitame. Garaa isaa qofa guutuudhaaf amantii isaa gane. Badoo macarrashaa dayuusa quraana rabbii islaamummaa dhalatee aliif irraa ka'ee haga 30tti buusee osoo quraana rabbii beeku isinii galee garaa isaatiif jecha giiftii tiiktookiitiif jecha nama amantaa muslimaa gane mubaarik musa maali awwalee musammaa jechuun kana diqaalaadha. Inni ilmoo namaatii miti, diqaalaa baalageedha, baalagee macarrashaati. Kana wajjiniin kontaatii godhuun karaa rabbii irraalee nama maysa. Ani awwaleen jaalala isaatiif hagama hojjaa isaa waan jiru uummata musliimaa, uummata Oromoo na beeka. Baalaginnatii isaa kana keessaa yoon baasuu danda'e jeetiin invite godhee wajjinaa isaa malee hiriiroon isaa natti toleetii miti. Isaa wajji dubbachuun natti toleetii miti. Ani badawummaa isaa sammuu isaa dhoqqee garaa isaa dikee isaatiin bitame kana keessaa yoon baasuu danda'e gorsaan haasaa waan je'eeti malee isaa wajji dubbachuudhaafuu rabbii kiyya dhiifama gaafachuu hin qabaan. Isni galee nama kafraa, nama guyyaa keessaa kafre isa jechuun kafraadha. Isaa wajjiniin hiriiroo godhuun haraamiyu. Isaa wajji dubbachuun haraamiyu. Nama kuffaara tokko guyyaa keessaa kaafiraawe amantaa gadhiisee agartan miti kafre tokko wajjiniin dubbachuun rabbi biratti dhoorkaadha. Jaaladheetii miti. Yoo karaa amantaa musliimaa deebi'e je'eetiin isaa wajjin yeroo hunda dubbadha malee kana bodoo baarmiila garaasaa guutuudhaaf taa'ee Yesuus Yesuus jechaa oolu wallaaleetiin ofitti fida. Najjisa ani Oromoo miliyoona meeqaan qaba kanii wajjin kontaatii godhu, kanii wajjin haasa'u, ummata kabajaa qabu, ummata amantaa isaa kabaju, ummata kiristaanaa illee warra amantaa isaanii kabajanii wajjin sirriitti ni godhu. Ummanni amantaa kiristaanaa wanta ka beeka. Awwalee wanti isinitti dhufe amantaa teessan jaalatee osoo hin taane isin shawwadee ittiin jiraachuu qofaaf karaa amantaa teessanii dhufe. Awwalee musammaa waan inni jedhe dhageessanii jirtan. Gaafa musliimummaa keessa jiru naa dabruu diddeetiin gara amantaa kiristaanaa gun deebi'e, ani waan hin barbaadu hunda harkadhee jee. Gaafa karaa amantaa kiristaanaa deebi'e awwalee wanni waan barbaadu harkatee fi ummata nama hawaasaatu isa gargaale malee waan Yesuus godheef hin jiru. Yesuus humaa namaan godhu. Yesuus itti amanuu dandeessan akka amantaatti miti. Kaniin ani beeku keessa Yesuus jechuun Nabii Isaadha. Nabii Isaa jechuun alayhi salaatu wasalaam ilma Maryamaati. Isin galee miti. Ka Rabbiin Maryamatti afuufee Rabbiin maleekaa ergamaa Rabbii godhee uumee dhalate. Kan hin du'in, ka Rabbiin samii geesse, ka gaafa qiyaamaa gad deebi'u. Isin agartanii miti? Sanitti amane. Kan Rabbiin keenya uume jechuudha. Sanitti amane. Kana jechuun maallaqa isinirraa barbaaduuf dhufe malee, geema yeroo taphatu akka moosistaniif dhufe malee, akka biyya alaa geessaniif isinitti dhufe malee, jaalatee amantaa teessaniif hin dhufne. Namni amantaadhaa dhufe rakkoo keessaan ture gaafa musliimummaa keessa jiru. Eegaan gara amantaa kanaa deebi'an baasaboora harkadhee biyya alaa dhaqe jechuun waan isin walitti buustanii fi maallaqaan gargaartanii baasaboora kan ta'an akka argatuuf Turkii irraa gara Awurooppaa ergitan qofaaf isinitti amane malee amantaa jaalatee hin dhufne. Ammoo amantaa musliimaa keessa baalagummaan akkanaa hin jirtu. Tuni baalagummaadha. Nuti nama amantaa keenya keessaa bahe fageessine dhiifna. Yoo dandeenya deebisuu dandeenya. Namoota uumamaan amantaa kiristaanaatti amantii qaban kabajaa guddaa qabnaaf. Because Amantaa Islaama keessatti lakkum diinakum waliyya diin jee Rabbiin. Nutis keessanitti hin amannu, isinis keenyatti hin amantan. Garuu immoo kabajaan nu jidduu jira. Amantiin isin itti amantan isinii kabajuu qaba. Ani akka Nasraatti kanan itti amane naa kabajuu qabdan. Namni akka Awwalee kuni baalagee, kara deemaa, abbaa garaa, bitamaa, ka garaan isaa amantaa sana fide malee jaalalaa fi kabajaaf ka amantaa dhufee miti. Awwaleen akkuma isin beeytani nama Matsaaf Quddusii ibiddatti qabee gubee ture. Matsaaf Quddusii ibiddatti qabee nama gubee ture. Awwalee Musammaa. Gaafa Matsaaf Quddusii gubu san toftaa ittiin isinitti as deebi'u barbaaddachuudhaaf san gube. Because toftaa isin irra baasuudhaaf. Namni tokko tokko azaabaa fi jannata irran kaayyanne. Namni gawwaan waan yeroo san itti jiraatu qofa nama yaadu. Nama nyaachuu qofa, dhuguu qofa, mana bareedaa keessa galuu qofa, uffata bareedaa qofa addunyaa irratti uffatee jiraachuu barbaadu. Ka amantaa musliimaa gadi hin dhiisinis hedduu jira ka akkasii jiraachaa jiru. Amantaa qabatee ka waa'ee akhiraa irraanfatee addunyuma tana hordofee waan bareedaa uffatee waan bareedaa nyaatee mana bareedaa keessa galee bakka bareedduu oolee jiraachuuf filatu hedduutu jira. Ka Rabbiin uumamaan sammuu isaa duuche hedduutu jira. Inni fira amantaa keessaa beetu nyaata gaarii fi uffata gaarii fi biyya gaarii filatee akka isin qarshii olii guurtanii yeroo hunda isa kana qallabdanii isa jiraachistaniif isin dhufe. Kaayyoon inni amantaa kiristaanaa seeneef awwaleen takka hin jirtu. Kaayyoon amantaa kiristaanaa dabalameef mana bareedaa keessa galuu tooftaadhaan biyya bareedduu deemuu tooftaadhaan geema taphatee tooftaadhaan Yesuus Yesuus jedhee geema mooyuu qofa kana filateeti buushii uummata kiristaanaa irraa barbaadeeti akka sappoortii godhan addunyaa qofa filateeti malee kabajaan inni amantaa kiristaanaa dhaqeef hin jirtu. Ijoolleen kiristaanaa isin kabajaan isin jaaladha. Amantaan keessanis isiniif qaalii amantaan kiyyaas naaf qaaliidha. Ani amantaa kan uumamaan itti dhaladhe naaf kabajan niin beeka. Isin kan uumamaan itti dhalattan isiniif hin kabaja. Garuu warri amantaa gadhiisee amantaatti dhufu dantaa dhuunfaa waan keessa jiruufiif akka amantaa gadhiisee gara amantaa biraa deemuuf jiraachisuuf kana sirriitti hubachuu danda'u qaba. Walii galaa? Gawwaa malee namni sammuu yaadu ni beekama. Badawoo malee namni mee namichi kun yeroo geema taphaturraa Yesuus Yesuus deemee Maryamaa kana yaamaa oolu malee geema nama ni argata. Kana jechuun ijoollee uummata amantaa kiristaanaa qaban gowwoomsuudhaaf awwaleen. Ijoollee amantaa kiristaanaa keessa jiran awwalee musammaa hedduutti taphachaa jira sammuu isaanii. Hedduu gowwoomsaa jira. Namni amantaa kabajaa qabu amantaa geemarra dubbachuu hin qabu. Dhaggeeffadhu amantaan geema nama taphachistu. Namni tokko rabbii isaa geemaan taphata. Yeroo TikTok isin tooftaa inni fayyadamu Yesuus Yesuus ta'e ijoollee amantaa kiristaanaa seeraan qabattee harkaa qabdu tana sammuu isaanii nyaachaa jira namichi kun miidiyaa kanarratti. Kanallee ofirraa deemuu dhabu. Namichi waajiin jaansan badawa. Gawwaa iliin qabu walaa namichi waajiin jaamu kan ammaa walii gad deddeemu miidiyaa kanarra. Minim ጭንቅላት ዜሮ አለ እሱ ሰውየው። ምክንያቱም yooma dhugatti manni amantaa sanatti gaafatamaa ta'ee hoogganaa kana ta'e nama tooftaaf amantaa kana dhufee fi nama onnee amantaa kana dhufe beekuu danda'a. Danda'uu qaba. Nama tooftaaf jiraachisuutiif dhufe itti amantaa kana dhage warra akka awwalee musammaa kana bari isaan awwalee amma awwalee bara ammaa akka nuti sumeeyyaa laalu fallaalan bara. Sumeeyyaan amma amantaa kiristaanaa keessaa dhufte geemaan hin taphattu amantaa teenya. Viidiyoon hin dalagattu amantaa teenya. Na harkaan jettu yeroo hunda namni amantaa takka bakka hundatti hin kaasu yeroo mana rabbii qofa rabbii isaa yaamee kadhatan. Yeroo salaata salaatu qofa rabbii isaa yaamee kadhata kadhata. Akka rabbiin isa gargaaru, akka rabbiin dilii isaa irraa dhiqu, akka rabbiin riskii isaa kennu, akka rabbiin umrii isaa dheeressu, akka rabbiin nagaan bobbaasee isa galchu, akka rabbiin tasaa namaan kennine, akka ta namaa isaan kennine nuti rabbii keenya bakka kanaatti yaamna. Geema irratti bakka geema taaptaabii fi ispiid chaalenjii irratti kana jechuun ምን አይነት ቀፋፋ ነው? አረ እኔ አስረግጬ እርግጣለሁ ሰውየው እስከዛ ani bar haga ammaa yoo isa keessaa waa fiduu danda'e jeeti malee ammallee isa arrabsu garuu saayikoloojii isaa waan hin naqeef saayikoloojii isaa keessatti waan hedduu takka waan hin argeef amantaa sanatti waan inni dhaqeef ittiin jiraachuudha malee jaalala amantaatiin hin dhayne ijoolleen kiristaanaa akkasii beeka. Ani amantaa keessan niin kabajaa fi akka nama tokkotti bakka guddaa qabaaf. Akkuma amantaa biyyaatti ilaala. Garuu nama dantaa dhuunfaa keessaa qabu nama bakka hundatti amantaa kaasu hanga kabajuun kabajaan. Afaan Oromoo kana. Akkasii miti faamilii. Yes or no? Akkasuma akkasii miti guys. Amantuu boodochaan ture dirqitti maaliif na dubbisee dhufee? Ani amma ajandaa hedduu kan hin jiru hin dubbadhu jechaatiin dhufe. Dhufee na dubbise amma gurbaan kun. Naggadummaa keessa barbaadu amantaa keessatti maaltu fide? Maaltu fide? Naggaadummaa keessa barbaaduun tirfii keessatti argachuun maaltu fide? Mee awwaleen isaa dhiiraa yoo dhuguma amantaa sana jaalalaatti dhaqe meediyaa kanarra tiktookii kana geemaan taphachuu haa dhiisuu danda'u. Mee amantaa kiristaanaa osoo hin yaamne osoo itti hin qoosne ijoollee kiristaanaa sana sammuu isaanii gowwoomsuu irratti istiraateejii osoo hin baafanne mee geema taphatee haa moo'ee ba'u. Guyyaa tokko hin dhageenye warra amantaa kiristaanaa qaba warra maqaa Yesuus minaamin jedhanii yaaman kana hin dhageenye nuti. Dhiisuma kana macaawwashaa godhachuu jiru amantii sana amantii warra kiristaanaa isaatti taphachuu jiru. Bakka hunda yaama waa hunda itti fayyadamuu barbaada. Fakkeeffatee jiraachuu Amma dhufee na rabba isheen osoo zannatu ofirraa jiru osoo bashannanu jiru. Argitanii? Ani waan namni deemuuf akkatti hin beeka. Garaagarummaan Nan islaamaa fi gaafatini, nan gaafatini isas, nan gaafatini isas. Ani Maaliif kiristaana as hin keessatti gaafanne qomoo osoo ta'uu manarra jirra dhimma lubbuuti. Nan gaafatini dadhabeen jira sammuu kee firii Namooti gochuu isaa kana sirraa obbolee dhufe. wallahi ni mataa naa dhaabbattu erga himuu didde kennaa gasti. Himi. Guys, Erga ta'uu himuu godha. didde wallahi mataan dhaabbattu. Qixaatiin 1000 naa ta'u. 1000ni 1000 guutee nama mataan dhaabbatta deebisuu baannaan. Wallahi mataan na dadhabee jira maaloo daree ani fataa jechuuf kan dhufe nan cannaqen kennaa. Intaaso laa ilaaha maa inni kun immoo innarra qubateree. A'uudu. Waa waan asi caale kan 78n hin jiraatu shantamii Taap afurii taap waan godha jiru. buleen mee barachuu hin feetu dhiisi maaliif haa barattu hundee barachuu bulee hin feetu laazim baratte obboleettii teenyaa barkanaa kiraati inshaallah laazim barti. Lakkoofsa koo na Amma irraanfadhe natti wallahi. I'm sorry wallahi irraanfadhe lakkoofsa koo siin barreesse jedhe wallahi. Haa Obboleen inni taap taap irraanfatte. godhaa. Kolkolo atis dhiisime inni irraanfatte. Wallahi na irraanfadhe. Kasi jedhu soomana irraan beektuu si ati haqiiqatan. Naan gaafatinii. Ishi Hai. sittan Wanni hima nu immoo. barbaade hooma nu mul'isu. Natti isin himin. Abboo kana narraa balleessaa obboleeyyan kana narraa balleessaa please. Astaghfirullah akkamitti namni Tap tap beekee godha haasaa tap tap kun godha. irra taa'a. Kennaan amma miira haasa'aan qabu aarii aariin qaba. Tokko fiqiranyaa kiyyaan wal lolee dhufaa jira. Lammata dadhabee tan mataan na azoorramtee dhufaa jira. Na dhiisi amma. Gaaffii wayiitu nan gaafatin. Natti hin himin. Amma odoo natti hin ta'u nan seenu ana. Sammuun na dhuufee yaaqe. Wallaahi ani gizeen aare ani gizeen aare miidiyaa irratti Naa oofa seenuu kolfuu dhagee oofa dhagee immoo lubbuu waan boo'uun tokko sitti hima. Yoo barachuu baatte kalaas yoo salaatuu baatte yoo islaama jechuun rabbiin Yeroo beekuudha biraa. rabbiin buluudha. In kafarta laati kaafira jedhamte erga akkasuma garsi caalee yeroo baga Gaas taap taap godha. Yaa rabbi narra natti Gaas hin taap deebisin godha. kun. Yeroo biraa na barsiista yeroo biraa. Gaas taa'ee har'a natti dukkaneessitanii dukkanaa asin inshaallah. Taap taap godha Ishii kan dukkana irraa na islaamaa dhiisi kaasa. kanuma jiraa miyaase kan jaraa si kan jaraa. Gaafa achi turre akkamitti soomanaa Jaraa maali laasaan? A'uudhu billah. Saayikira Kanaa duraan keessa. irra uy kanaan booda deebi'een taphadhu si. Wallahi nama jibbisiisa wanti maa inni kun namarra gochuu eegalan si. Waan geema fi guys waa push hin gootanii uummata miskiina walitti qabee taa'aa jira warra bilkaaba. Maalin jedhee baran uummanni akkana waan qabne. Wal qixxaanne si wal qixxaanne immoo nuuf fiduu si mashallah. Taap godha obbolee inni hin qaxxaa'ee marna laa ilaaha Inoo fi inoo watwaatte watwaatte. A'uudhu billah eessumaa kana na. Ana ana let's go guys ara. Seenaan musliima. Guys ara ara irra dukkana narraa kaasanii Namooti cillima saapholee keessan jira. deebisuu baannaan ishee dhumate irra seenaa. 1000n Wayne jetteedha wayne qixaatiin akkuma si. natti wayne akkuma natti dukkaneessatti wiinii lama godhatte gaageefti. Bagan godhadhe Wiinii ta'e tana fuusee. balleessuun qaba rabbi. Yaa rabbi ati hin dandeessa yaa Allah ati hin dandeessa nama Daraga dura nama qixaatii tokko godhaa nama qaxxaami tokko na jalqaba arge naa nama gad. leenca na agarsiisa. Nana galche. Hirbe Eessana si qixaatii qaxxaa wayii hin jiru dhuga 1000n baay'ee. qixaatiin. No naa Qixaatiin qaxxaamaa kuma deem naa tokkoon. qaxxaamaa deemamu. Gaas warri foola narraa hin qabne foola na taasisaa deema abboo mataa na nyaattee qaallittiin. Hayi hin qaxxaamu wanni 100 asii qaxxaamu maali? 1000 qixaatiin nama Kuma 1000 tokko sii kennu 1000 dhiirri eessa eenyuun jira naa kenna namni hin jiru amma. Anatu siima ishii wallahi anatu haasaa hayyee zim jedhate. Ati kanaan dura maal jette si kennaa fi sumayyee fakkeenya godhadhee obsuu fi sabaruu amantii kana irratti minaamin jetteen turre. Viidiyoo kee tokko har'an dhagee Maaltu ture? mataa irra Amma nu argite jirti. si qaata bar qaata uummanni na gubdeen naa naa ta'e gaafsa. Ayyee Noonoo keessuma keetii haasofte miti reema. Yaa yoomin keessa kiyya hin haasofne daree waanuma jiru naasa'e bar haqee jirtu. Ee kadhaa tokko waan inni jedhee nama arrabsu Haasaa godha baay'ee guys. ish maali kun hin jedhu billa soomanaan irree nama lakkafa biloo kasii godha. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Auzu billah. Shuufe gaafa kiristaanummaa keessa turre soomanni sa'aatii 2 eegalee hanga guyyaa sa'aatii 9tti. Fedhan immoo hanga sa'aatii 6 soomanuu jedhu laa. Laa sittan hima ani sittin hima isa sana na gaafadhu. Kiristaanni kan tsoomu orto ምንድን ነው sanbat tamaarii wanti jedhamu jira beekta isaa atuu sanbat tamaarii turte isa sanatti naasa'u naa jenne. Sanbat tamaarii suni haga sa'aatii 9tti yookaan immoo haga sa'aatii 11tti tsooman. Ababaa tokko gaas. Namni kaan immoo haga sa'aa 6 tsooman. Namni noormaalii haga sa'a 6tti tsooma. Kaan isaanii sanbat tamaarii wanti jedhamu garuu haga sa'a 9 yookaan 11tti tsooman jira. Maaliif akkasitti akkasitti soomanan ta'e maaliif gargar ta'e kan sanbat tamaarii 9 isaanii 8 maaliif ta'e? Yoo takkas jedhe seera kana. Namni danda'u haga sa'a 9 sanatti soomuu ni danda'a. Namni hin dandeenye garuu dirqama hin qabu. Akkam dirqama hin qabu? Haga sa'a 6tti. Haga sa'a 6tti qofa. An akkam beekutti asitti maara na dhaga'i gurra. Akkuma no no akkam beekuu miti akkasii miti sirrii miti wallahi hanga sabbat tamaariif naamnan jedhu jiru hanga sa'a 9 sooman. Garuu hunda caala Wallaahi dhiisa kanaaf sirriidha. isaa Warra sooman biyya kanaafis sanbatta no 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 sanbat tamaariin amma sa'a 9f amma sa'a 11tti tsooma dhugaa rabbii sitti hima. Sanbat tamaariin ni jedhamu akka qeesititti beeta kiristaana oolee bulee achitti sagadee minaamina isaani isaani atis hin beekta isa sana hee isaani sanbat tamaarii jechuun. Ishee maayidaaf Inni sooman akka maayidaaf inni sooman zimbiloo nama kiristoosiin. normaa. Maatti sii beekareen waan itti tsoomaniif woy. Innaa ta'e Maaliif ani aannan sooman dhugaa ture takkaa deemi? tsoome hin beeku. Eh? Laa hin tsooman turre. Ani aannan dhugaa ture innaa ta'e. Ani Soomanaan turre? maaliifani maaliifani tsoomne beektaa? Laa ani hin tsoomne. Ani gizee tokko bichaan tsoome isayyuu adaadanti yaa laa ollaan teenya takka taabota dhaquudha kaatee ishuma wajjin taabota dhaquufan jechaan tsoomee Hin nyaatin har'a naan jette isa dhokadhee tanan bishaan dhuge bakkee bombaa dhaqee tanan bombaa jalatti bishaan dhugee gale dhokadhee jechuudha isayyuu isumaanan dhaqee innaa dhaqee jennaan achitti yaanee isaa 11tti sanbattamaarota isa wajjin galgala taabotatti qaddasaa oolanii galgala taabotatti daabboo minaamni ni dhufaa. Isa sana qurbaana moo maal jedhan san isa sa'aatii 11tti Daabboodhuma achitti eeguma. tsoomee hiiknee galle. Ayiwaa daabboo sana nyaannee achitti hiiknee galle jechuudha. Farsoon jira. Gaafa sanuu ishii wajjiniin taabota. Inni jira. Gaafa sanuu naa ta'e ishii sana ishii ishii sana wajjin taabota dhaquuf jechaan karaa fagoo deemuun jaaladha beektaan daa'imummaa kee irraa. Fagoodha taabonni nurraa achi dhaquu fanani bara. Achi dhaquudhumaaf jechan tsooma sana tsoome jechuu. Takkaa tsoome hin beeku ani waan san beeku maadiree. Nan an tsoomu wallah. Leeshin hin tsoomne garuu maali? Ah gaafa sana immoo miila duwwaa faana na oofan. Achii sanbattamaaronni kun faan keessattuu torbeetti gaafa gale faa taawannoo miila duwwaa kana deeman. Miila duwwaa deemuun sun faan anallee miilli sun miila duwwaa deemeera naan ta'e anallee torbee tokko. Hin sobulaa. Maaliif akka ta'e garuu hin Maaliif beeku. miila duwwaa deeman ati hiika isaan beektaa maaliif deeman? Aniyyuu hin beeku nama sin tuqxu bar. Nama sin tuqxu bar. Harkaan nama hin qabattu. Dingata namatti hin buutu. Maaliif Nama sin cubbuudha tuqxu bar. eenyu jedhe? Ani hin beeku waan sana. Eenyu cubbuudha Si jedhe nama tuqxu? mana barumsaatti iyyuu gaafa dhaqne namni hiriira gizee hiriiru harka walirra godhatanii hiriiran miti. Namoonni koddodaadha masaa wanti sun. Koddoda immoo akkas maqaa qabaasi. Salfii Maal galuudha jedhama salfii siin jedhama. maqaa qaba. Laa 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 isa miti. Xoomiin kun isa miilli duwwaa deeman kun warra koddodu wanta wayii jedhama sii maqaa qaba. Maamaatii Hin jedhama irraanfadhee. maamaatii jedhama. Maamaatii ayiwaa warra maamaatii suni harka sirran godhatan hin dhaabbatan akkasitti. Namnis harka irra hin godhatu akkanatti dhaabbatan isaan. Garuu maaliif gaafachuu dhabdan gizee sana? Innaati kun hundumtuu kan hundumaayyuu kanan gaafachuu jalqabe innaati ani biyya ormaa biyya arabaa kana dhufee tana miidiyaa kanarratti waan baay'ee argaa dhufee isarraa immoo gaafa ati amantaa qabattu gaafa kenne sumayaa nama amantaa qabattu arraba nan isin arrabsaa ture yaa Allah namni akka kiyyaa tan arrabsa hin jiru duniyaa tanarra. Baxxaam itti amantaa keenya kana Maaliif barachuu yeroo sana dhaga'uus hin maaliif barbaannu. maaliif nu Na arrabsite yeroo aarsitan sanatti? maal maal dhabdanii dhuftanidha maal dhabdanii amantaa musliimaa amantaa musliimaa shawaa keessatti jibbama agas mara baay'een feenu beektan jaalannu wallaahi namni akka kiyyaa amantaa musliimaa jibbu hin jiru duniyaa tanarra warabbal kaaba keessattuu salaala keessatti bexaam itti jibbinaan hin jaalannu wallaahi amantaa musliimaa waan san beeku hin jirus biyya keenya keessa safara keenya tokko amantaa musliimaa ta'e maal jedhaniini guraagee jennaan musliimotaan Guraagota maaliif qabeenya kan qabu isaanii biyya keenya keessa musliimota waan ta'eef guraagota jennee waamna. Eegalee sababa kanatti jaran jaalannu waan san beeku malee. Sababa kanaan namni dhugaa itti yaanee amma fedhe namni baay'inaan amantaa hin jijjiira garuu biyya keenya keessatti beenxedha malee musliimni hin jiru. Beenxee Okey, ta'an. seenaa kiristaanummaa fi Yaada. islaamummaa garaagarummaan isa guddaa maa inni sitti fakkaataati hanga hubattee islaamummaa fudhatterra. Garaagarummaa guddaan. Garaagarummaan islaamummaatii fi kiristaanummaa kiristaanni rabbi sadii itti sagadan jechuun maqaa abbaa jedhan kan ilmaa sadan waaqa tokkoo akkas jedhan. Isaan ilma namaatti sagadan. Yesuus Kiristoos waaqa jedhanii itti amanan isaan rabbi jedhanii itti amanan Yesuus Kiristoos. Yesuus Kiristoos nama ani immoo akka nasitti argetti immoo Yesuus Kiristoos Iisadha. Asitti illee Yesuus Kiristoos ni jaalatama ni kabajama garuu immoo ergamaadha malee Yesuus Kiristoos nama malee rabbi miti. Rabbiin kan hin dhalanne kan hin dhalchine jedhama. Kanaaf garaagarummaa kanaatiin baree jechuudha. Garaagarummaa sagadaa hoo? Sagada irratti illee addaan tasuma waliin argu. Sagada irratti illee sagada isaan gaafa kadhatanii maaramii illee ni kadhatanii Yesuus Kiristoos ni kadhatanii Goorgisiin ni kadhatama Mikaa'elli ni kadhatama baay'eetu kadhatama. Asitti garuu Rabbii tokkicha bichaatu kadhatama. Akkasi. Okay, Islaama jechuun maali? Na arrabsaa na jala deematiin naate. Ani dhugaa jirtu dubbadheen bakka natti liitta bulan naate. Maanni hin horanyim. No, dhugaa jirtu haqiiqatan kanuma. Islaamni hoo maal inni ati Islaam jechuun maali? Islaama jechuun maali si? Isan beeku aniyyuu. Islaama jechuun maali? Nama hin jenne bara islaamummaa jechuun Deebisi gaafadhu. fakkeenya ati intala islaamatti amantiin kee islaama. Islaama jechuun maali maalidha? Islaam nama rabbitti amanu jechuudha. Mindira. Akkas nama rabbitti amanu jechuudha. Islaama jechuun nagaadha. Salaam akkuma jedhamu nagaadha. Islaama jechuun nama rabbiin bulu akka rabbiin jedhetti kan bulu. Fakkeenya an amma ijaaba kana uffadheemi Rabbi subhaanahu ta'ala durbi islaamaa takka ijaaba uffattu waan jedheefan uffadha. Malee ijaaba kana yookaan uffata kanatti namana jechuu miti. Islaama jechuun nama rabbiin bulu. Waan rabbiin godhi sin jedhe waan gootu. Fakkeenya salaata. Fakkeenya ijaaba. Ilmoo durbaarra. Si galee? Amma fakkeenya ati ijaaba malee osoo deemtee ani immoo ijaaba uffadhee namni kamuu siin kaafira siin jedha. Maaliif siin jedha? Waan qullaa deemtuuf jechuun namoonni sun waan qullaa deemaniif. Ani immoo ijaaba uffadhee yeroo hunda yoo na argite ta'e ijaaba yoo na beekta ta'e ishii musliima jedhama. Kana jechuun ani rabbii nan bulaa jira jechuudha. Si galee? Akkuma jenne Gaazexaaf godha. Akkuma amma ati jette garaagarummaan Islaamaa fi Kiristaanaa tokkoffaani. Islaamni Rabbii tokko subhaanahu ta'ala Allah qofaaf sagada. Isaan alatti nama inni sagaduuf tokkollee hin jiru. Ergamoota Rabbii hundumayyuu akka ergamootatti ni kabaja. Ibraahiim, yookaan Abrahaam, Yesuus, Yuusuf, Nohee, Adam hundi isaanii ergamoota. Kitaaba Rabbii keessa iyyuu ni jiran. Rabbiin kabaja isaanii gochuurraa kan ka'e kitaaba isaa keessatti Adam akkana akkana jedhee waa'ee isaa dubbata. Ibraahim akkana akkana jedhee waa'ee isaa dubbata Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Seegalee nu dhiisi Rabbiin ergamoota isaa ni kabajaa jechuudha. Nuti Islaamtonni ergamoota Rabbii ni kabajna. Malee ergamaa tokko Rabbii keenya jennee wanti itti sagannu wanti nuti kadhannuuf tokko hin jiru. Kiristaanummaa keessatti immoo Ayyo gaaffiin qaba qoy. Gaaffiin qaba garuu. Ani gizeen amantaa kiristaanaa keessa turetti musliima sababbiin ani jibbuuf tokko namni gaafa nama nama tokko ajjeese aduu jedhamee akka amantaa musliimatti aduu jedhamaa jedhan. Namni gaafa rukute yoo cabse harka isaa yoo cabse namni sunis harki isaa haa cabu jedhame jedhamaa jedhan. Wanti kun hin gaafanne illee haga ammaatti garuu immoo sababbiin namni hoo du'e haa du'u jedhamuuf nama namni yoo qalame haa qalamu namni sun yoo harki kute harka haa kutamu wanni jedhamu sun amma biyya kana keessatti illee erga biyya kan Saudi Arabiyaa kana dhufe illee argeera waan kana. Namtichi wayii nama ajjeesetu namni sun haa du'u jedhamee ija hidhanii fuuldura namaatitti Obboleen ajjeesan taaptaap godha jechuudha. kana irraa Faatimaa. balleessa. Maaliif jedhee niitii tiyya gaafadhee jennaan amantuma kana akkuma amantaa kanaatitu akkana jette. Amantaatu ajajaa jette. Innaa maaliif akkasan ta'e? Kun kitaaba Beektaa keenya kana. irra jira. Quraana keessa ana caala immoo sheektonni siif haa deebisanii. Ana hangam baradhe hanga ammaatti fakkeenya namni nama ajjeese haa ajjeefamu kan jedhamuu fi akka boru deebi'ee immoo ilma namaa rabbiin nu jaalatee nu uumeemi nu jaalatee dachee kana nu jiraachisuu jiraami. Anassis kan jiraachisaa jiru rabbii subhaanahu wa ta'ala Allah. Gaafa immoo inni Allaan akkana haa ta'u Allaan maaloo haa ta'u gaafa jedhu rabbiin keenya nuti akka isa gabbarruuf akka isaaf bitamnu dachee kanarra jira. Akka inni itti deebi'ee diinii kana dhaloonni biraarree akka waan hin taane hin jenneef rabbi subhaanahu wa ta'ala jedhe natti fakkaata akkasitti gaafachuu dandeecha jechuun adabamuuf adaba bakka kun. Sagalee akka boru waan san deebi'ee hin gooneef. Haga ammaan gaafannes garuu immoo wanta kana akkan dhaga'aa turetti asitti illee argeera. Namni yoo ajjeese haa du'u, namni yoo harka murame harka haa muru wanta jedhamu. Amma ijoollee baay'ee kiristaana keessatti yoo argite ijoolleen baay'ee illee sababuma kana isin isatti baay'ee tooni waa'uma kanaatitti baay'ee jibban sababuma kana. Namni isin amantaan keessan nama ajjeesan jedhu amantaan keessan nama ajjeesa mana wantoota akkas akkasii haasa'an. Gaafii ababaa abbaa kudhanii Biyya san Saawudii kennaa. keessatti shari'aadhaan bulama seenuu. Obboleen taaptaa godha Koo kanarra biyya balleessa. kanatti kanaaf bar shari'aa dafe anas hin jedhe Shari'aadhaan bulama. biyya Inni Saudi kunii Arabiyaa fakkeenya keessa namni beekaa amma fakkeenyaati beekaa yoo nama ajjeeste beekaa beekaa osoo beektu kalaas namni kun jiraachuu hin qabu jettee yoo ajjeeste. Fakkeenya kitaaba rabbii kana beekaluma kana kaatee yoo kukkutte ta'e yoo immoo rasuula keenya lafaa kaatee bakka islaamni ni adabal. Sababbi isaa rabbii isaa an jechee kanarra isa jiraachisuuf yookaan kan jiraataa jiruuf isaan buluudha. Sigalee? Shari'aan immoo waan jedhe dirqama nuti amma fakkeenya salaanni waajiba dirqama salaatudha yoo jedhan salaan ajjeefamu yoo jedhame hin ajjeefama bakka sababbi isaa borus kan biraa akka deebi'ee hin Koo gooneef. Sigalee adabiidha jechuudha adaba akka godhatuuf. Rasuulli keenya laa ija isaan irratti tufamaa ture diinii kanaaf. Garuu immoo Arrafamaa garuu turan. immoo as keessatti immoo as Asaqayyaamaa keessatti turan immoo diinii kanaaf macaafa alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf jennaan As keessatti immoo amantaa kiristaanaa keessatti immoo jaalala barsiisa. Amantaa No, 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 kiristaanaa no, jechama boqoo boqoo wajjin. tokko yoo siru kan ta'e boqoo tokko itti kennan jedhamu jechama. Mee fakkeenya ammaan odoon ka'ee kiristaana tokko bal'aannee zim jedhee na laala kijiba kun kun falaasama kun oduu duriiti habibti wanti boqoo tokko itti kenni jedhamu hin jiru kijiba kun. Wallaahi kiristaanummaa keessatti eebe Yesuus akkasitti barsiisa dhugaadhaan hin beeka kanaan. Garuu mee namni boduu ati rukuttuu cal jedhee kiristaanni tokko si ilaale jiraa hin jiru. Nuti immoo islaamtonni waan rabbiin keenya jedhe godhee yoo jenne hin goonu. Mee Yesuus akkas jedhee barsiise eenyu kiristaanni mee boqoo isaa rukutee waan cal jedhe hin jiru. Hojiirra nu oolcha si jalqaba rabbii isaaniitiin nu hin bulan. Ajaja Yesuus amma fakkeenya Aqum innaa qirbalaachoo. Si galee gaafa Yihuudoonni isa ajjeesuu jira hin beekanii dhiifama godhii jee rabbi isaa kadhate. Gaafa kiristaanota gaafattoo ofii isaaniitu fudu jalaadha. Iyyasuus ana nama Israa'el ajjeesuuf kaatanii ana nama jedha bar. Isaan kana kanayyuu hin dubbisne. An akka abbaan koo na ergettin hojjedhaa jedha. Akka abbaan koo na ergetti. Waaqa keessanii waaqa isaan kanayyuu hin fahamne kanayyuu hojiirra hin oolchan immoo boqoo tokko yoo sidhee boqoo tokko itti kenni kan jedhe Yesuus yoo hojiirra oolchan ee jechame kiristaanoo osoo ati rooftuu zum jedhee si ilaalu. Kun kijiba falaasama. Nuti immoo islaamtonni falaasamaan hin deemnu. Isa rabbiin keenya jedhe hin goon. Ajjeesan na hin ajjeenna diinii keenya irratti. Kalas rabbii keenyaaf jiraanna waan ta'eef. Figalee. Boonsaan waan baradhu hin qabu baradheeraan barachuun nan barbaachisu. Sababni isaa fagoo fagoo osoo hin deemin iyyuu Iyyasuus nama maaramiin nama maaramii irraa dhalate isaa isaa Iyyasuus maaramii irraa dhalachuu isaan kaaddaa hin kaaddu. Iyyasuus maaramii irraa dhalate isaa Haati isaa boonsatti haati naa ta'u ishee jira Aanna. kennaa soorii. Haati Maariyaam Aanna. Kennaa soorii qoy. Maaramiin nama Iyyasuus Kiristoos nama maaramii irraa dhalate. Akkuma anaaf sii jechuu. Garuu immoo nuti nama namaan dhalanne inni garuu hafuuraan dhalate. Ta'us immoo nama ta'e dhalate jechuudha. Osoo rabbi ta'uudhaa tan malu ta'e Adam Adam biyyeerra uumame Adamtu ta'uu ture rabbii ta'uu osoo rabbi jennee kan itti kadhannu ta'e ture rabbii kennamuuf ture isa ta'u isa ta'a ture inni biyyeerra uumame jechuudha. Kun immoo nama ta'ee namarraa dhalatee akkamittiin rabbi jedhee Yesuusitti sagadaame? Akkamitti rabbi jedhee itti kadhadha namatti? Ishi oonan Yesuus Kiristoos rabbi jedheeni inni Yesuus Kiristoos uume sunoo eenyu? Inni Yesuus Kiristoos akka maaramii irraa dhalatu godhe sunoo inni maaramii uume hoo eenyu? Isa dura maaramii kan uume Isaa eenyu? bar. Isa Isaa dura bar. maaramuma haadha isaa haadha Yesuus Kiristoos kana eenyutu uume erga Yesuus Kiristoos rabbi ta'e sana dura eenyutu ishii uume? Maaramii Ofii eenyutu uumee uume? ofii Erga garaa keessa siin yoo siin jedhu ofii barsu. kooti ofii isaati uumee ofii isaati immoo irraa dhalachuu hin danda'u. Yoo immoo Yesuus Kiristoositu uume jenne yoo immoo Rabbi Yesuus Kiristoos Rabbi yoo jedhame immoo kan Yesuus Kiristoos uumes kan maaramii uumes Rabbi yoo jedhame immoo Rabbi lama ta'a as keessatti. Ta'ee moo hin taane amma Rabbi lama hin taane Yesuus Kiristoos nama jenne Rabbi jenneetti kadhanna tokko kan maaramii uume Rabbi ee kan Yesuus Kiristoos uume Rabbi amma asitti Rabbi lama hin taane ree. Silazii ani osoo nama takkayyuu barachuu gaafadhees jammar asirrattuyyuu namni nama gurraan hin dhagahuu hin barbaanne nama ijaan arguu hin barbaanne yoo taate malee kunumtuu fagoo hin deemini bar asumarrattu fagoo deemuun nuttaa hafu asumatti jechuudha asumatti xiqquma tanarrattiyyuu kanarrattu walii ilaaluu dandeessaa jechuudha osoo waa takka hin dubbisiniyyuu ofuma keetiin Yesuus eenyutu uume? Maaramii eenyutu uume? Yesuus in du'as in ka'as. Gaafa inni du'e san eenyutu immoo duniyaa tana dhaabaa ture? Yesuus Kiristoos du'a in du'eet du'aa gaafa guyyaa sadii ka'a. Saa? Gaafa sanuu eenyutu duniyaa tana inni silaa rabbi rabbiinuu silaa du'eeti akkamitti duniyaan tun akkamitti teessisee? ስለዚህ ani barachuun nan barbaachisu. Baradhee tanan asitti ofuma kiyya barachuu osoo hin baratin iyyuu erga maaramiin erga Yesuus rabbiin ta'e tan maaramii uume ooyin jedhe osoo osoo ta'uu ta'e danda'e ta'e rabbiin adam biyyeerra uumame isatu rabbi ta'uu qaba ture isatti sagaduu isatti sagadamuu qaba ture. ስለዚህ ani gizeen namatti kadhadhu hin qabu. Duraan tureera osoon hin beekin amma garuu baradheera. ስለዚህ ergan guddadhee booda ergan as ga'e booda baradhee kalas. Of baruun immoo waan guddaadha. Of baree ofitti deebi'anii kalas. Abbaan barbaade na jibbite, abbaan barbaade na jaalatte don't care. Jaalala nama namaatiif dantaa hin qabu. Akkasi. Barachuu immoo gaafa nani amma Iyyasuus Kiristoos eenyu jedhee gaafa si gaafadhu gaafan dhufee tooni qeesii gaafachaa ture maal jedhanii turan maal jechaa turan kenna tun ijoollee teenya balleessuu dhufte amantaa musliimatti sobde jechaati na ari'aa turan bar na bilookaa turan asoon naqe asii achi yoo dhaqan achi hatta gastii irratti illee baay'ee na sodaachaa turan waan si ajaa'ibu bara 2022 keessa fa'aa Baxxaam itti xibbiq godhee kan gaafachaa ture ture. Gastiirra illee deemee dhugaa rabbii sitti hima. Bakka na dhaqe nan namni na sodaataan ta'e kiristaana ta'anii na sodaatan. Wallaahi na sodaatan waan inni isa gaafadhuuf jecha nama balleessiti nan jedhan jechuudha. Sagalee kanaaf Du'aan dhuufannaani kan dhaggeeffatu jiraayii jedhe Oromoon gaafa makmaaku. Amma osoo qaxaqqaxxanii tumtaniitu natti naqxanii kiristaanni akkana kiristaanni akkas jettanii tumtanii tumtanii osoo natti naqxanii duubatti deebi'uun hin jiru abadan. Sababbiin isaa nagaya goyyoome amma ammaa goyyoome natti ta'e. Kalaas amma garuu guddadheera. Namni kamuu na oofuu hin danda'u. Jecha ilma namaatiin deemuu hin danda'u. Mataa kiyyaan hin deemu. Kan barbaade kanan jaaladhe itti amanuu mirga guutuun qaba. Silazii waan feetan osoo jettanii na amansiisuu hin dandeessan yoo dhugumatti Seenuu Yesuus dhaga'i Kiristoos amma Rabbi ati jette maashaallah. isa isa uume sana eenyu akka ta'e natti himta jechuudha. Gaafa sana immoo nan dhufaan. Yoo akkasitti ta'e immoo Rabbi lama ta'a. Bakka akkasitti akkasitti walii gala. Waalaikum salaam warahmatullahi Fagoo wabarakatuh. deemuun nan Jirta barbaachisu. deebi'aan mucaa keenya akkam. Eeshi Seenuu haasa'e amma kenna koomantiin alhamdulillah deebisuu rabbil dhaqe soorii aalamiin. miira keessan Dhaga'i. galee. Maama alhamdulillah awusheeti rabbiin tokkichummaa isaa baruudha see galee. Rabbiin qabattee jennaan wallaahi waa tokko hin kasaartu. Abadan hin kasaartu. Si galee awushee tokkichummaa Waan isaa wayii sii natti ibsuu galee qo'annoo jennaan. ofirraa balleessa. Yaa? Rabbiin dhalatus hin dhalchus isa jedhame dhugaatti fudhadhe dhugaa dabar. Rabbi namni argu jira rabbi kenna. Ati hin argitaa rabbi. Yesus bara hin dhufa lafa lafa kanarra hin dhufa Qalbii jechaa isaa eegan keessatti turre maaltu samoon jira sitti seenu? eeggatamaan turre Yesus Kiristoos. Hmm? Islaamni yommuu salaatu ana arkaan insaanaa keessatti rabbiin tokkichi inni nu arga nuti immoo akka waan isa agarrutti isaa sagannaaf malee rabbiin subhaanahu ta'ala isa ijaan mul'atu miti isa nu argu malee nuti isa ijaan agarru miti garuu akka waan isa argaa jirrutti akka No. waan nu arga Suni dhugaadha garuu inni dhufa bari Yesus Kiristoos lafarra hin dhufa jechaa eeggamaa ture. Erga rabbi ta'e akkamittiin lafa lafarra dhufe yaani biyya lafaa ture. Ani garmanyi kun. Mijoo waa'ee Yesuus sitti haasa'aan jiru. Ati Yesuus kalaas namaa bar ji'a sagalii akka anaaf sii dhalate bar abbaa malee dhalachuu isaa waaqummaa hin kennuuf kana bartee mi'a ushee ati dhiis jara jara fahamsiisuuf hin taane yaani yoo rabbi fahamsiise malee namni nama fahamsiisu sii galee. Lafa eenyutu uume? Lafa eenyutu uume? Rabbi tuume kaa subhaana wa ta'ala dachee samii isa Rabbi tuume tuume gaa. bas. Ee gaafin akkanaa akkami? Rabbi bichaa mi rabbi bar lafa bichaan uumne kan Yesuus uumes rabbi bar maal taate? Anas sisti Baaramii kan uumes rabbi bar. Guyyaa tokko si. Anatas hunda ta'e Adam ture rabbi kan ta'uu qabu lafarraa inni inni biyya irraa uumame naati. ስለዚህ namni namarraa dhalate akkamitti rabbiin ta'a? Diinii asirrabnee si ati immoo birrii bakka ስለዚህ ጎዮምና ውዶቼ ጎዮምና ውዶቼ kaleessa guyyaa nan barbaachisu. Cubbuu keetiif Yesuusii miti armeen teetiyyuu siif hin garafamtu. Namni kamuu akka cubbuu isaatti itti gaafatama malee Yesuus wanta isinii gaafatamuuf hin jiru. Dhalachuu keessan hin beeku Yesuus. Yesuus nu jedhee du'ee wanti jedhu inni falaasama diraama dabuleensi wanta akkana jedhu hin jiru. Ana cubbuu koo mataa kootti gaafatama. Armeen tiyya cubbuu tiyya fudhachuu hin dandeessu. Faadariin kiyya unkaan isaan keessaa ba'e isiniin jechuuf fakkeenya. Isin galee ilmi namaa dhalate cubbuu dhabe hin jiru. Akka mataa keetitti wanti ati dachee irratti dalagaa jirtu wanti ati isatti kafarte borutti gaafatamuuf teessa. Takka takka si gaafatuuf deema. Gaaffii tokko malee Bawwaa azaaba sitti malage. jettanii seentan. Kennoo amma dubbii gabaabaa sitti immoo kiristaanonni dhiifamallee naa godhaati gaafa gaafa du'an akka gaaffii gaafataman quban qaban anarraa kaasee anillee quban qabun ture duraan erga erga musliima ta'een ergan du'ee booda akkan gaafatamu bare. Duraan garuu kun beekun ture. Namni baay'eenis akkasitti beektan. Boru garuu itti Yesuus kan gaafatamuu ajjeese ta'aa nama jirtan kan na gurgurate amane. ajjeese egaa maaltu nu dhibe reenu birrii isaantu gurgurate birrii 30tti ofiif qaxaqqaxan inni ofii isaatiif du'e naaf hin Yesuus duune. Kiristoos fayyisaadha. Yesuus Kiristoosii karaa isaatirra yoo dhaqxe tarii ergamaadha. Karaan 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 Amma fayyinaa karaa Yesuus koo nuuf qofa. du'e nuuf du'e kan jedhan maal jechuudha seenaa takka itti hubatte nuuf du'e jedhan. Mee amma waa tokko sitti hima fakkeenya wayii. Mee ani har'a birciqqoo wayii haa cabsu. Birciqqoo wayii gaafan cabsee Duuniyaas maal birciqqoo kana birriidhaan bitte isaa madaamiin tun. Fakkeenya wayii sitti hima kennoon arage. Birciqqoo wayii cabsee birciqqoo kana madaamiin tiyya maallaqaan bittee ana maallaqaan na qaxaratte. Birciqqoo kana maaliif cabsite jettee osoo ana ana kan cabse birciqqoo kana kan garafamu kennaadha. Situ garafamuu qaba. Ani anatu cabse waan ta'eef birciqqoo kana saa situ garafama anatu garafama. Badii kootti anatu garafama. Sababni isaa anatu cabse waan ta'eef anuma rukutti. Malee Exactly, kennaa exactly rukutuu hin akkas dandeessu wallahi. abadan. Sii galee fakkeenya sii kaa'e bira. Kanaaf badii kiyyatti anumatu qaxxaama malee namni takka hatta haati tiyya na ji'a 9 garaatti na na baattee na deesse naaf qaxxaamuu hin dandeessu abadan waan hin danda'amne gonkumaa. Cubbuu kee cubbuma kee sumatu itti gaafatama sumatu itti gaafatama. Silazii akkas jechuun fakkeenya nama isinii kaa'e Yihuudoonni kana maaliif gurratti isin Yesuus calalee ajjeesan seete? Yihuudota Yihuudota jechuun nama Yesuusitti hin amanne, nama Rabbitti hin amanne, waa tokkotti hin amanne. Akka biyya keenya amma wannoo jedhamu si galee maal jedhama waaqeffataa si galee Yihuudota jechuun akkasi waa tokkotti hin amanan. Si galee? Innaa isaan maal godhanii ati ergamaa miti jedhaniiti Yesuus qaxaqaxan habibti qaxaqaxanii ofii isaaniitti ajjeesan jedha kan beeku laan ajjeesanii dhiisanii ani ija kootiin hin agarre wanta hin agarre tokko akka Guys, silaa tap tap godhaa warri fooloo narraa hin qabne fooloo na taasisa. maal fool laa ilaaha illa fooluma kadhataa walitti seenan na rakkiste wallahi. Oo fedha Fooloo fooloo si haa fooloo godhan fooloo warri narraa hin qabne fooloo na taasisa. Hin qalladhi hin qalladda. Hin 400,000 ga'ee galu malee hagali ta'an jiru. Amma miliyoona seenutti gad ta'an jiru. Maal taate kennu Hin duune magaalaa ee taate ka namni odoo nama du'e dadhabaa akkamitti dhufu. baabari deemiyaas isaantu jedhe ani maalan beeka obboleessa kee. Sii galee namni namaaf du'u hin jiru namni namaaf qaxxaamu hin jiru eenyumtuu namaaf hin qaxxaamu. Wallaahi osoo amma aniif seenaame namni tokko kan nurra aangoo qabu wayii eeni abbaa thank you Guys, Duniyaas. wiinii tiyya tan narraa fudhatte warabbal kaabaa waa Thank gadhiisa. you. Dhagee dhagee seenaa. Osoo amma fakkeenya ati balleessitee aniif sii mana tokko dalannaa jennu hojii tokko keessa hojjannaa jennu. Sis ati waa balleessite haa jennu mee anaaf sii keessaa situ balleesseemi sumatu tumama malee ana hin tumamuu hin qabu. Si galee ana nan tumu leeshaan hin Koo sitti balleessine. mee bar fakkeenya nama birciqqoo cabsee ani itti ati itti gaafatamuu hin qabda anumatu itti gaafatama yoo damooza narraa murtes damooza narraa murti yoo na rukuttes anuma rukutti malee Badii kootti badii ati ati itti gaafatamuu hin qabdu sii galee badii kootti anumatu itti gaafatama. Akkas jechuu. ስለዚህ namni kamiyyuu cubbuu keetti waan itti sii gaafatamuuf hin qabu bareedduu koo hin goyyoominaa qoodana ija Subhaanu keessa haalu rabbiin isin gaafa haa banu saba kana goyyoomaa. qoru bara obboleen wallahi anamma akkanatti fakkaatutti rabbi subhaanu taalu yaani addunyaa kana nu qoruudha jedheet Iyyasuus asii ol fudhatee bar rabbi subhaanahu wa ta'ala yaani la Iyyasuus asii ol fudhatee sheexana sin uume jannata sin uume kana hunda uume yaani ilmi namaa kun mee garamitti deema kan jedhu rabbi subhaanahu wa ta'ala godhee bar. Taap taap godhaame. Wallaahi Alhamdulillah Rabbil Alamin Alhamdulillah wallahi Rabbina aqlii kana nu bane Rabbiin bichaa karuma isaatti nu qajeelfate Alhamdulillah Wallaahi tola rabbiin nu tolemu. Kunis jannata kunis jahannam kinoo. Sheexana suumee ka'e ilma namaa suumee jahannami suume. Shuf kan feetanitti goraa jedhe. Kan feetanitti goraa in argattu waagaa keessan. Garuu amantaan waaqeffataatii fi amantaan musliimaa akka tokko ta'e beektaa? Waanuma xiqqoo irratti adda ba'an malee. Maalirratti adda maali maali gadi islaamni gargar ba'e hin jiru ati immoo maal haasofta? No, fakkeenya waaqeffataan amma Rabbi tokkichatti amanan. Rabbi tokkicha akkuma akka musliimatti Rabbi tokkichatti amanan. Isaan immoo isaan immoo kan isaan gargar godhu maal beektaa musliimarraa? Tokko kadhannaa isaanii. Akkamitti kadhata Lammata waaqeffataa immoo keessatti argite ati jalqaba. Micoota namaan hin godhan jedhee. Eessatti argite? Waan waaqa biyya keenya keessa biyya keenya keessa biyya keenya keessa bar waaqeffataa jira. Musliima jira. Musliimni baay'een jiru. Garuu kiristaanan jira. Beenxi baay'eedha biyya keenya keessa baay'inaan. Waaqeffataan amantaan isaanii rabbi tokkichatti amanan. Isa isa akkuma dachiif samii uume isa Ati mul'anne waan isa hin mul'anne beeknerraa naasoo nu dhiisii waan kiristaana beekturraa si habiibti amma nuti hin beeknu. Ani sitta nan beeka barke isa isa waaqeffataa illee nan beeka ani. Eegalee. Rabbi tokkotti amanoo ta'e maaf islaaman taarree silxayyib isaan nabiyyi hin qaban kitaaba rabbii hin qaban Rabbi waan tokkotti tokko hin isaan qaban. isaan ergama hin kitaaba hin qaban yaa isaan kitaaba hin qaban akkasuma Wuudota isaan rabbumatti wuudota bicha rabbumatti wuudota bicha namni amanan. amantii hin qabne wuudadha. Wuudaa jedhama kanas. Astaghfirullah maaliif nama falcha wallahi Allah waan kiyya bichaan beekaan. Weeni kiyya kana na harkaa fudhatte uummatuma akkamii walitti qabee taa'u jira rabbi sodaadhu jedhan. Uummata miskiina Isin duwwaa. barsiinaa dhiifama nu galchaa jedha. Akkamuma godhaa. Maal nu barsiistanii meelii isaa amma hin rabne inshaallah nu soomanaa jirra baraaduma.